Maashaallaa, maashaallaa, maashaallaa jettan malee bira hin darbinaa. Meeshaa Dubaayii, meeshaa quality, meeshaa original qabadhee isiniin dhufee jira. Wanta isinirraa tureef dhiifama narraa ta'a. Xiqqoo na dhukkube saniif isinirraa baade. Asumaan Rabbi si haa fayyuu naan jedha. Meeshaalee Dubaayii jechaadha. Meeshaa quality obboleettii teenyaaf bitee jira jechuudha. Asumaan obboleettii teeyyaa argiteen jirtu. Asumaan surprise ta'e meeshaalee keessa asumaan laalladhu siin jedha. Meeshaa quality fi maashaallaa meeshaa babbareedaa kanneen qabadhe isinii dhufee jira jechuudha. Isin illee jaalattan jechuun irraanfatina. Meeshaan hundumti isaatu match, match, match jechaadha, maashaallaadha. Akkuma isin argitan kana meeshaalee duraan qabannee hin dhufne, meeshaalee haaraa, meeshaa hedduu qabannee isinii dhufnee jirra. Isin illee jaalattan keessaan nu dubbisu hin irraanfatina, maashaallaa jedhee ni jira. Asumaan lakkoofsa bilbilaa kennaa 0972002519 irra hello jedha. Subscribe, like, share gochuu hin irraanfatina isiniin jedha. Subscribe gochuudhaan nu jajjabeessa. Akka laallamu sirritti like godhaa isiniin jedha. Viidiyoon kun sirritti na laallamuu qaba. Sababni isaa meeshaalee haarawaa haarofti waan keessa jiruuf jechaadha. Nama hundumaa gahuu qaba jedhee yaada jechuudha. Isinillee akka nama hunda bira faffaca'ee nama hunda gahu jechuudha. Like isinaa godhaa isiniin jedha, maashaallaa. Akkana fakkaataa hanga xumuraatitti viidiyoo kee laalaa na wajjin turaa isiniin jedha. Gara gatii isaatiitti deema, baay'ee illee isin naasosiisu jechuudha. Hanga xumuraatitti na wajjin turtiin keessan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune jaalatamtootaa fi kabajamtoota uummata Oromoo, jirra jirtu, akkuma jirtanitti nagaa fi kabajaan keenya isin biraa jiraatu jecha. Har'a jechuudha meeshaa ajaa'ibaa, meeshaa Dubaayii kan ta'e jechuudha. Qabadhee isin dhufee jira. Isin haga xumuraatitti viidiyoo kee kana subscribe, like, share gochaa na wajjin turaa isinin jedha. Meeshaan kun meeshaa 200,000 fi homa homaati jechuudha. Isinillee namoonni bitachuu barbaadanii asumaan hin bitattan jechuudha. Asumaan viidiyoo kana subscribe, like, share gochuudhaan viidiyoon kun akka sirriitti nama hunda bira gahee ilaalamuu fi namni hunda akka bitatu taasisaa isiniin jedha. Meeshaalee original garuu gatiin isaa gatii jiddu galeessa, maashaallaa. Meeshaan meeshaa quality ta'e jechuudha. Isinillee osoo bitattanii haga xumuraatti taasisa isinitti hin dheeressu. Na hordofaa isiniin jedha. Jalqaba irra kan isin mul'isu rakawatii Dubaayii jechaadha. Rakawatii Dubaayii akkuma isin argitan kana maashaallaa tsidditti jedhee haala gaariidhaan bareedee kan dhiyaate kana jechuudha. Argitanii, maashaallaa, akkatti bareedu argitanii. As biratti kan hixaanaa qaba jechuudha. Argitanii, kan hixaanaa qaba, maashaallaadha. Lammaffaa isaa kan sukkaaraallee qaba. As biratti akka isin argitan kana kan sukkaaraa kunillee maankaa ofii waa hunduma kan qabu qaba. As biratti illee kan jabanaan irra taa'u qaba, maashaallaa, hedduu bareedaa. Kanarra jabanaa kaa'u garuu baay'ee ulfaata. Hedduu bareedaa. Walumaa galatti akkuma isin argitan kana gubbaan isaallee kinooti akka burcuqqooti jechaadha. Gubbaan isaa kan waraabessuutti argitanii, gubbaan isaa akka jiru, maashaallaa, gubbaan isaa kun akka jiru argitanii, hedduu kan bareedu kana jechuudha. Namoonni barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Siinii malee waa sadii waa afuriin kun walirratti 23,000 jechuudha. Siiniin isaallee kunooti, siiniin kun jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan siiniin isaa kun siinii haarawaa jechaadha. Siinii qualitydha. Siiniin tun darzanni isaa birri 6,500 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Itti aansee as biratti ka buddeenaati jechuudha. Ka buddeenaa kun haarawaa seenee kaleessuma bitee, namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Hedduu bareedaadha. Kaleessa seenee ka buddeenaati, meeshaa Dubaayiiti jechaadha. Kunillee argitanii, maashaallaadha, hedduu bareedaa, meeshaa quality fi meeshaa geexiiti jechaadha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Gatiin isaa 4,800 jechuudha. Itti as biratti ammallee kan kookisiiti jechuudha. Akkuma isin argitan kun kan kookisii kunillee abbaa madaddaraa jahaati jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan isallee bitadhaa isiniin jedha. Maashaallaadha. Akkuma isin argitan kan kookisii kunillee madaddaraa jaha qaba jechuudha. Hedduu kan bareedaa ta'e jechuudha, maashaallaa, 6,500 jechuudha gatiin isaa. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Ka firee sadii illee jira, ka waluma caalaa akkasitti jira jechuudha, akkuma wal caalutti jira. Inni kunillee 6,500 jechuudha. Taasee kan biffeeti jechuudha, kan waxii biffeeti jechuudha. Argitanii, maashaallaa, hedduu bareedaa fi quality ka ta'e jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa. Ka waxii biffee kanallee namni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Maashaallaadha, hedduu tsidditti ka jedhee fi bareedaa ka ta'e akkuma isin argitan kanatti jira jechuudha. Abbaa firee sadiiti, shaklaadha jechuudha. Wanni kun namni hin beekne hin jiru. Gatiin isaa birrii 14,000 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaati. Inni kun walirraa kaka'a jechuudha. Walirra jira malee walirraa kaka'a. Akkuma isin argitan kana kanallee fudhatee ka'a. Jalli isaa kun ka shaamate jechuudha. Waxii kana yoo kana gootanii kaatan, shaamaa as keessatti qabsiiftanii asumaa itti ol boba'a, waxiin hin qorru jechaadha. Argitanii, ka biffee kuni akka waxiin hin qorrine shaamaan as keessa kaa'ame jechuudha. Argitanii, qaawwa isaa kana keessa shaamaan hin kaa'ama, waxiin hin qorru jechuudha. Sa'aatii isin barbaaddan, haga isin barbaaddan isinii ture jechuudha. Akkuma isin argitan kun ka biffeeti. Waxii biffee kan itti baasan jechuudha. 14,000 jechuudha. Fireen sadii isaa kun sadiinuu, hundumuu sadiinuu akkana mataa isaatitti kanneen qaba jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Itti aansee burcuqqoo wayinii jechaadha. Burcuqqoo kenneettoo yookiin burcuqqoo wayinii kana jechuudha. Akkuma isin as bira argaa jirtan kana, maashaallaa, haala kanaan isin dhiyaatee jira jechuudha. Innillee maashaallaa baay'ee bareedaa fi mirga ta'e jechuudha. Akkuma isin argaa jirtan kana, namoonni bitachuu barbaadan isallee bitadhaa isiniin jedha. Maashaallaadha. Jalli isaa kun kunoo akkana jira jechuudha. Jalli hundaatu diizaayiniin isaa kan hundaatu garagara jechuudha. Inni kun kanaan jechuudha. Maashaallaa, hedduu bareedaadha. Gatiin isaa birrii 5000 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadha. Jookii bicha osoo hin taane burcuqqoo shan qaba, jaha qaba jechuudha. Argitanii, burcuqqoo jaha qaba. Namoonni bitachuu barbaadan bitadha isin jedha. Quality dha. Gatiin isaa birrii 5000 jechuudha. Saarbisii malee kanneen adda jechuudha. Itti aansee saarbisiin kun saarbisii firee sadiiti jechuudha. Takka, lama, sadii jechuudha. Sadii muka as bira jirtu kana gatiin isaa birrii 4500 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isin jedha. Itti aansee jookii kana jechuudha. Jookiin kunillee jookii bareedaa ta'e jechuudha. Argitanii, kurreen isaa kunillee yoo bishaan illee yoo buute isin xallaltu kanaan bu'e jechuudha. Hedduu bareedaa akka ta'e, akka as keessaa bahiinsaaf illee hedduu mijataa akka ta'e jechuudha. Inni illee burcuqqoo jaha qaba jechuudha. Akkuma isin argitan kana burcuqqoo quality qabu jaha qaba. Gatiin isaa 3500 jechuudha. Itti aansee feermuzii warqaammaadha. Feermuzii warqaammaan akkuma isin argitan kana feermuzii seerii lamaati jechuudha. Inni illee birrii 6000 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Itti aansee albee seettiiti jechuudha. Albee seettii kuni akkuma isin argitan kana mashaallaadha. Kinootii jechuudha. Albee seettii kuni albee seettii birrii 2500 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadha. Hin tasharaatata jechuudha. Kun jalli isaan guutuun hin tasharaatata jechuudha. Akkanuma ofumaan zooru san jechuudha. Kinootii albee hedduu qaba jechuudha. Inni illee birrii 2500, namoonni bitachuu barbaadan bitadha isiniin jedha. Itti aansee maankaan fannooti. Maankaan fannoo illee birrii 2200 jechaadha. Viidiyoo isin jalaa jarjarsee dhiifama, sa'aatiin badaa waan ta'eef. Inni illee birrii 2200. Itti aansee kan hixaanate jechuudha. Kan hixaana kuni bishaan jala kana jala isaatitti kana keessa naqama jechuudha. Bishaan kana keessa naqama. Ergasii akkana irra galaa, kunillee gubbaan gadi qadaadama. Kun hin sakka'ama, argitanii, kan hixaana fi bishaan itti as keessatti gala jechuudha. Hixaana fi bishaan as keessa gala. Hafuurri isaa ammoo as keessaan ol baha jechuudha. Inni illee birrii 3500 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Itti aansee maashina shunkurtiiti. Maashinni shunkurtii kun galaagileedha jechuudha. Yeroo maabiraatiin jiru kanaan daaktanii, yeroo maabiraatiin hin jirre kinooti galaagilee kanaan daaktan jechuudha. Kana irraa kaastanii, kan maabiraatii kana irraa kaastanii galaagilee kanaan fayyadamtan jechuudha. Argitanii, galaagilee kanaan fayyadamtan jechuudha. Yeroo maabiraatiin hin jirre kun ammoo kan shunkurtii keessaa baasanii jechuudha. Inni illee birrii 3200 jechuudha. Ka bunaatii xiqishuu ta bunaa kana jechuudha. Ta bunaa tun illee akkuma isin argitan kana baay'ee quality ka taate, ka buna keessaa fuudhanii fi ka keessaa haxaanillee kinoo kana jechuudha. Inni illee birrii 1400 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Taasee saanii kuni saanii original quality ka taate jechuudha. Argitanii, saaniin kunniin saanii bunnaa jedhamti jechuudha. Fufurdoo saniini darzan isii birrii 2200 jechuudha. Darzana lama bitattee isii namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Taasee as biratti illee maandajaa kana hin beektanii, maandajaa siraa aluminium iti, namoonni original dhaan jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan isallee bitadhaa. Inni illee gatiin isaa birrii 5300 galee jira jechuudha. Taansee tirii abbaa sadii fi tiriin abbaa sadii kunillee zarii kanaati jechaadha. Zarii kanaati, kinoo hin beektanii, zarii kanaati jechuudha. Akkana walirra bitattee tiriin abbaa sadii kunillee birrii 1600 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa. Maashina juusii kan Dubaayii jechaadha. Maashinni juusii Dubaayii kun ajajaan malee hin jiru jechuudha. Namoonni barbaadan ragaa bahuu hin dandeettanii, hin jiru. Shaashamannee keessa ajajaan dhufaa. Inni illee birrii 6000 jechuudha. Baay'ee quality ka ta'e jechuudha. Motorri isaa kan sibiilaati jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jira. Ajajaan dhufaa, inni illee birrii 6000. As biratti ammallee taasee garaan as isinii deebi'a jechuudha. As biratti siinii aananii jechaadha. Jabanaa aananii kana jechuudha. Mashallah. Jabanaan aananii kuni ufumaan tasharataati ka godhu jechaadha. Ka aananii jechuudha, argitanii, ufumaan tasharataati godha. Mashallaadha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Isallee ka inni illee birrii 7500 jechuudha. Jabanaan aananii kuni namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa. Jalli isaa isin mul'iseera, viidiyoo irratti illee isin waraabee kinuuti. Siinii jaha qaba jechuudha. Jabanaan isaa kinoo kana jechuudha. Amma qurquraan isaa kana, maashaallaa, namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa. Tasharaataatidha jechuudha. 7500 jechuudha. Shaklaadha jechuudha. Maashaallaa, baay'ee mirxii ka ta'e. Itti aansee saarbisii mukaa jechaadha. Saarbisii mukaa argitanii, saarbisii mukaa hedduu bareedduu ka taate jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa, quality dha. Fireen sadii isii birrii 3500 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isin jedha. Maashaallaadha. Itti aansee ammallee as biratti kan ka buddeenaa san waan bitatteef ka daabboo kana naa bitinaan jettu, meeshaan isii guutuun warqaammaadha jechuudha. Akkuma isin argartanii meeshaan isii guutuun warqaammaadha. Kana bismillah. Kana naa biti naan jette. Inni kun 1800 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa, ka daabbooti jechuudha. As biratti itti aansee ammallee jaba ka shoorbaati jechuudha. Ka shoorbaati. Saanii shoorbaati. Saanii shoorbaa kanallee namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Maashaallah, inni illee birrii 7000 jechuudha. Itti aansee saanii shaklaa kan argitanii, saanii shaklaadha. Akkana fakkaata jechuudha. Saaniin shaklaan kun saanii hedduun qabdi jechuudha. Shaklaa xibabii jedhama. Muka xibabiiti jechuudha. Saanii shaklaa xibabii kana birrii 7000n bitatte jechuudha. Maashaallah, namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Itti aansee ka warqaammaadha. Kunillee shaklamaa shaklaa ta'ee kan warqaammaati jechuudha. Garaagarummaan isaa warqaammaa fi sarara kanneen bichaadha jechuudha. Inni kunillee birrii 7000 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa. Itti aansee saanii shaklaa ta'ee kararii bulee kana jechuudha. Kanallee adda bitatte. Inni kun fireen illee gurgurama. Fireen takkatti 2500. Isin firee sadii bitatte. Isinillee barbaadan firee sadii barbaadanii bitadhaa isiniin jedha. Sulxii asii si waraabe. Itti aansee saanii feermuuzii tsidditti jettechaadha. Saanii quality fi saanii quality argitanii, saanii quality tsidditti jettechuudha. Sa'aatiin sa'aatii bal'eedha. Viidiyoon sababa saniif isin jalaa jarjarsaara. Argitanii akkatti bareeddu, saanii feermuuziiti hedduu quality kataate, faashina dhufte jechuudha. Kaleessuma dhufte. Namni argitan kanaan dura na himaa isiniin jedha. Isin tunillee kaleessuma dhufte. Maashaallaadha, qualitydha. Gatiin isaa 5500 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan firee sadii isaa kuni. Itti aansee istoofii tachiidha jechuudha. Istoofii tachiin kuni baay'ee ulfaataa, ol fuudhuudhaaf hin danda'u jechuudha. Inni kun sadarkaa qaba jechuudha. Seven stariidha. Kun seven stariidha. Namoonni hin beekne hin jiru. Inni kun qualitydha jechuudha. Baay'ee quality macarrashaa isa kana jechuudha. Quality ka ta'e kana tachiidha. Seven stariin kun qualitydha jechuudha. Darajaa lama qaba jechuudha inni. Inni kun qualityti. Gatiin isaa birrii 9000 jechuudha. Abbaa firee tokkollee hin jira. Kun abbaa firee lamaati. Inni kun birrii 9000. Itti aansee as biratti dagadhee biraa deeme isin deebi'e jechuudha. As biratti isaanii kanuma ta'ee, bunnaa isaanii kana ta'ee, araat maazanii jedhama jechuudha. Kun araat maazanii isaa ka afuriiti. Baay'ee furdaa ka ta'e, fireen tokkochi isaa jechuudha. Fireen tokkochi isaa birrii 200 fi 260,000 jechaadha. Fireen tokkochi isaa kun jechuudha. Isin firee jaha bitattee, itti aansee ka juusii jechuudha. Ka juusii kuni birrii 600 jechuudha. Lamaan isaa 1200 jechuudha. As biratti ammallee ka bunaati jechuudha. Ka bunaa kuni baay'ee bareedduu argitanii. Fireen takkattiin isii 700, isin firee lama bitattee 1400n bitatte jechuudha. Firee lama bitattee, firee lamaa naa bitinaan jettee firee lamaa biteef jechuudha. Maashaallah isin jedhee jira. Ammallee asumaan gara meeshaa biraatitti isin geessaa, isinillee na wajjin turaa isin jedha. As biratti istoofii dhaabaati. Istoofii dhaabaa qabdi jechuudha. Maashaallah, kana gaasii haa ta'u. Istoofii dhaabaa qabdi. Istoofiin dhaabaa kun birrii 6500 jechuudha. Istoofii dhaabaa qabdi jechuudha. Istoofiin dhaabaa kun 6500 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Istoofii dhaabaa kana hin beektanii, wanta ani arginu mul'isu hin jiru. Inni kun birrii 6500 jechuudha. Argitanii, 6500 istoofii dhaabaati. Itti aansee eelee dhaabaati. Inni kunillee eelee tsidditti itti argitanii, eelee quality jechuudha. Maashaallaadha, namoonni bitachuu barbaadan bitaa. Eelee duraanii jechuudha. Isin kunillee argitanii birrii 9500 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaas isin jedha. Itti aansee firiijii qabdi jechuudha. Firiijii abbaa litirii 250 ta'e, garuu kan Turkiiti jechuudha. Argitanii, firiijii abbaa litirii 250ti, garuu sa'aatii 12 maabraatiin badee jechuudha. Argitanii, sa'aatii 12 maabraatiin badee tursiisa jechuudha. Isa biraa ammallee as keessatti yoo wanta as keessa kaa'amu jechaadha. Akka hafuuraan dhoofneef ka qarqaaru kana qaba jechuudha. Akkuma isin argartan kana, akka hafuuraan dhoofneef ka qarqaaru isa kana qaba jechuudha. Firiijiin kun jechuudha, maabraatillee yoo bade sa'aatii 12 jechuudha. Argitanii, sa'aatii 12 meeshaan isa keessa jiru sun homa takka hin tabalashu, homaa hin ta'u isiniin jedha. Akkuma isin argartan kana, meeshaa firiijii qualitydha. Gatiin isaa 31,000 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadha. Gatiin isaa birrii 31,000 jechuudha. Meeshaaleen keenyaadha kana fakkaataa. Firiijii kanallee yoo jaallattan bitadhaa isiniin jedha. Gatiin isaa 31,000 isiniin jedhee jira. As biratti illee eeleen kunillee 9500 isiniin jedhee jira jechuudha. Warroonni hin dhageenye isin deebi'e, as biratti kana 6500 isiniin jedhee jira. Istoofii dhaabaati. As biratti isaanii feermuzii kana 5500 isiniin jedhee jira. As biratti kuni shaklaa kun buleen kuni 2500 isin jedheera. Fireen tokkochi inni kun 7000 isiniin jedheera. Kunillee 7000 isiniin jedheera. Tachi istoofiin kuni birrii 9000 isiniin jedhee jira. As biratti illee isaanii shoorbaati. Akkuma isin argartan sana, isaanis shoorbaa kanallee 7000 moo 7500 isin jedhe akkasi. Inni kunillee kaawwaxiiti. Inni illee birrii 14,000 isiniin jedheera. qabdanii comment naa barreessaa. Meeshaalee kanneen yoo jaalattan keessan dubbisuu hin irraanfatina. As biratti wanta isin natti hin dhaamamne tokko biteefii jira jechuudha. Sufraa kana isin natti hin dhaamanne, maashaallaadha. Sufraan kuni meeshaa kanarraa deema jedhee wanta natti toleef jecha sufraa kana biteefii jira jechuudha. Gatiin isaa 1400 jechuudha. Sufraa kana isin natti hin himne, surprise haa taatu asumaani. Sufraa baay'ee bareedu argitanii, sufraa baay'ee bareedu jechuudha. Baay'ee irraa deemallee, maashaallaa, rakabotii kan hin jaalatti jedhee yaada. Asumaan surprise naa ta'e isin jedha. Obboleettii teenna qaalii meeshaa kanneen tokkichumallee argitee hin jirtu jechuudha, maashaallaadha. Jookii kana argiteerti, kaawwan argitee hin jirtu jechuudha. Asumaan surprise naa ta'e isin jedha. Si jaaladha, umrii gaarii naa jiraadhu. Meeshaaleen kan kee fakkaata. Nagaatti kan nagaa si haa ta'u, Rabbi nagaan itti si haa galchu, isinillee nagaan itti Rabbi nagaan itti haa galchuudha. Du'aayii godhaa fi keessumaanuu waan haga kanaa jaaladhe numaa hin qabu. Meeshaa hundaa jaaladhe, meeshaa haga kanaa jaaladhe numaa hin qabu jechuudha. Maashaallaa isinin jedhaara, nagaatti horaa bula.